Alo? Salaamu alaikum jaarsa akkaata. Aboo bilbila duraanuu harkaa fuute. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Nagaa fayyaa torbaanuma takka illee hin qabattu ree fuudhuuf bilbila harkaa fuudhuun takka mataate. Eh, war to'annoo kee jala galchina jenneeti. Muluu kontiroolii kee jala deebifte. Qalbii maal ture afaan mushurraan bakke. Akkamitti jaarsaa irratti dhiiftee irratti aboo namni doktoraa kun dantaa qabu. Gaafadhu gaafadhu mee gaafadhu. Akkam sa'a kana. Maasi gattee rabbiin sa'a kana isinuu ganaa mushurraadha. Mee naa gaafadha. Hin gaafanna. Hin gaafanna kana gaafa. Galgala galgala ka jaarsaa guyya guyyaa ka ummataa taana. ما شاء الله تبارك الله هذا كلام طيب والله أنت زوجة صالحة. Ee wallaahi hin gabbare. Tola fuudhuun hin jira. لا إله bara waan akkanumatti wal jarajjantaniitiin akkuma ijoollee biyya arabaa kana tola sargii fakkeessaa tokko godhatan hin gabbare. Hin gabbare malee indee akkanaan fuudhuun hin jira intala arsii. Mee wallaahi jedhe. Wallaahi seeraan gabbaree fuudhe. Meequma gabbaree rabbii jedhii badee badee gabbaruma kana sodaa dhalaa arsii fuudha dhiifnee jimmatti gorree hafne. Mataa kaameraa keessa osoo hin tanaadha yuutuubara yuutuubaraachin Kana jedhu. akkasitti hirkadhataa mataan ol isin tareema. Sila jilbii maa nama guddata waan amma akkana jedhee taa'u kanatti jalaa siquun qaba. Rakkanne bar. Miila keetti muka jaartii maammee ture bal'aadha bargaafadhu taa'e danqabii. Daawwattoota Ummu Seenaa akkam nagumaa fayyaa keessanii jira jirtu. Namoonni baay'een bilbilaanii nu affeeraa maa dhiiftanii ramadaana ramadaana keessa malee maa dalaydanii naan jiran hordoftoonni kiyyaa doktora naa dawwalii silaate akka xaadidha naan jette seenaa buna dhaabdee bunaan na sossobaa jirti guyyaa jum'aa galgalaa jechuudha. Guyyaa kamisaaf jum'aa Kanatti kana. galgala galgala bira Biyya Arabaa kana nama jaarsaaf jaartii addaan hin fagaattu mee amma jaarsaaf jaartii haarawa mushurraa Doktor Hawwii doktorii Dubaayii irraa kaatee biyya galtee biyya irraa lakka nuti doktorummaa seenaa jaalalaan qabamte Sucuudatul Arabiyaa Mamlakatul Arabiyaa biyya Jiddaatti guyyaa iida lammaffaa cidha godhattetti daawwalla waliin. Cidha ajaa'ibaa godhatte Cidha wallahi. ajaa'ibaa godhatte. Rikeerdii warra Saa'udii cabsite. Bismillah. Hin kaafti moo bada mushurraan? Kaafti. Hin kaafti moo hin kaafti? Eebanni onlaayiniin hin jiranu. Jira. Warri mushurraa kun Allahumma astur. wal hammatanii lafaa jiraatin. Bilbilli bu'aa jira garuu. Alo? Salaamu alaikum jaarsa akkaata. Aboo bilbila duraanuu harkaa fuute. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Nagaa fayyaa torbaanuma takka illee hin qabattu ree fuudhuuf bilbila harkaa fuudhuun takka mataate. Eh, war to'annoo kee jala galchina jenneeti. Muluu kontiroolii kee jala deebifte. Ta'uu ta'uun qabu maa? Ta'uu qaba ta'uu qaba baga gammaddanii baga rabbii guyyaa dhaloota keessan lammaffaa yoo ati afuraffaa sadaffallee ta'uu mala shakkii jedhu qabna nuti tokkoffama kana si agarre baga guyyaa dhaloota keessan lammaffaa argitan atiif doktor Hawwilleen qeerroo. Amiin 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 ulfaadhu ulfaadhu baabaa amiin amiin. Nagaa fayyaa. Nagaa wallah alhamdulillah akkamata. Jireenyi haaraan mushurrummaan ayyaana kana wajjin kamisa kana wajjin akkami jiruumme? Wallahi jiruun dansaa alhamdulillah galata rabbi. Dee. Maal dubbanna alhamdulillah. Doktor Hawwiin Su'uudii guutuu jijjiirte. Warri Su'uudii kun duraan ijaallaa wal buufachuu malee sargii godhachuun beeku. Akkatti muuxannoo Dubaayitti horatte Su'uudii geessitee qeerroof qarreen Su'uudii sodaa shorxaa malee cidha bareedaa qeerroo asaasatiif Doktor Hawwii goote waan kanarratti shoora guddaa katabate. Doktor Hawwiidhaa jedha daawwattoonni keessan isin akka abbaa manaa tokkotti akka mushurraa tokkotti maal jettan waan kana? Maal jenna rakkoon qabu maa ima jijjiirama godhuun bareeduma jenne. Akkasumatti yoo koorsii walirraa fudhataa bareeda. Akkam godhu? Akkam godhu? Obsa itti daawwalla hawwitti illee. Maal isin gaafa hawwii hoo? Humnaan si harkaa fuudhe moo? Jamiila amma maal jennaan beektaa? Humnaan si harkaa fuudhe moo fedhii maal itti kennite jenneen qaxxarree bultii jaraa keessa shakkii seessifnu? Eega. Maal barbaadde? Cuftee? Hin cufu. Wayi amma siin dabaltee ertaare? Itti dawwala dhaabu. Qoy mee ani kan jedhaa maal haasoftaa? Daawwattoota itti deebifna qo'ame. Bismillah. Itti deebifna. Bismillah. Qoy warri Saa'udii rafuu silaa sa'a kana wal biratti argamuu qabanii bar. Ma wal quufan. Wal quufani. Wallaahi laakiin rakkoo. Alo. Nama an kaafne daqiiqa takka wayii ijoollee biraa wayii bilbilaa jira. Kaasuu diddee. Kaasuu didde jaartiin kaasuu didde qomeetti bilbilaa. Badabboo maal alaa goota miti gali kaatummaanu. Mushurraadhaan sa'a kana ala. Dirqama asli si barbaada jedhin kaasumee dirqama. Miseenjara kaasi jedhin irra. Asli si barbaada miseenjara kaasanii. Rakkatte anaa rakkadhu qeerroo kiyya. Asli irraa bilbila kaasii jedhin asli si barbaada. Yalla daddafi daruuri dhahee. Kaasin kaasaa fi irraa feefsanii kaasaa. Ee banne garafte banna as dhiisi haa raftu. Waa kaasu kunoo kaasaa ni bara. Ay. Hai qalbii maaltu rafaa mushurraan bakka. Akkamitti jaarsaarratti dhiiftee rafte abboon doktoraa kun dantaa qabu. Gaafadhu mee gaafadhu. Akkam sa'a kana. Maasi gattee raftiin sa'a kana sinuu ganaa mushurraadha. Mee naa gaafadha. Hin gaafanna. Hin gaafanna kana gaafachuu qabna. Isin irraa jirte kana bilbilli cooyee walirra qabaan ta'e. Ayi ayi ayi. Barreessite isa? Isiidha moo nama biraa? Salaama barreessaa jirti. Alo. Doktor. Yee, assalaamu alaikum. Waalaikum assalaam. Jirtu akkam fayyaa keessanii? Nagaa nagaa fayyaa baga geette doktorii teen. Jira, amiin, amiin. Baga guyyaa dhaloota kee lammaffaa argite baga rabbi si gammachiise baga rabbi si ijaare. Amiin, amiin. Ulfaadhu gurraacha keessa adii kenna. Bara buusii bilbila si eebbifna jennee si bilbilee jaarsi kee kaasu mul'ima kana nu cite osoo waan biraa taate sila jaarsi bara kana namaa fi qabeenyallee wajjumaan nama fuudha. Wallaa qabeenya jedha waan itti kenne hin qabullee waan arginellee hin qabnu. Maa miseen qabeenyi qabeenya caalu bara ammaa kana miseenjara bar miseenjara amma kun haati seenaa dullatti immoo waggaa 10 wajjin jirru tun ani hin beeku paaswordii isii abboo ati goobasiidha. Wallaahi beeki ka paaswordii bilbila qabadhu hundaa biruma jirti. Hayyee. Akkasi jirra yoo rakkoo keessa jiraadhellee maal isinuma qabanaa hojjetanii akkasitti gurbaan waan namni dhullee natti fakkaatu faalaalu. Gurbaan abbaa jaalalaati maal si miidha miti rabbi walitti isin haa urgeessu hiree teessan umrii waliin isin haa dheeressu ilmaa ilma isin haa agarsiisu rizqii bal'oo rabbi isinitti haa kennu. Amiin, amiin, amiin. Nagaya qabda ofii akka miree dadhabbi irraa namni galgala ammaa rafte hin rafte yani bar dullaan si kaafne. Wallaahi alhamdulillah bishaa jira egaa bar beekim Saudii kana dhufe xiqqoo baay'ee na dhukkuba. Ayi. Bakka waan akka siirii kanneen irra daddalaganii baay'ee mata kana dhukkubaa sanumaaf galgalumaan fiigee rafee raqabsaa kana irra fuuyyu. Aboo rabbi si haa fayyisu rabbi si haa fayyisu hawwitii rabbi si haa Amiin, amiin. Ijoollee baay'eetu iyyuu hawwii nuu dhiyeessii naan jedhe kun amma waan uummanni kee shakkirraa tokkoffaa hirriba sitti guddisee yoo si bilbila hin argatanii silkii jaarsa keetu qabataa amma maal jedhanii asli kenna hawwiin amma kunoo heerumtee eenyutu akka itti rifeensa dheereffatanii dawaa kintaarotii dawaa garaagaraa dura ati barsiisaa turte sanii eenyuun nu barsiisaa amma heerumtee mushurraa san booda ilmoo jireenya garagaraatu biizii godhaa nu gatte tarte nu eenyutti hafnaa naan jedhanii intarvii nu godhi naan jedhanii waan kanarratti dooktorii maal jettan isin uummanni yaaddoo keessa jira. Wallaahi akka baay'ee takka ani jaartii ta'e baay'ee jaaladha beektaa? Rabbi si haa jaalatu. Atiin jaalattan kan? Xiqqoo. Qo'ee bee na bira jirti. Si hawwii si jaalata. Atiin jaalata? Doktor baga rabbi see bultii gaarii siif ijaare inshaallah waliin galgala gahaa. Isiin si jaalatte, atin jaalatta moo Ee jaalatte? kan wal jaallannaa walii wal quba qabnaa bara. Si jaalatti isinne. Mijachaa turre. Ee rabbi si haa jaallatan illee si jaalladha. Xiqqoo fayyaa tana na. Amiin amiin fayyaa tanatu xiqqoo na qabe malee wallahi zayitii odoo akkaataa itti fayyadaman barsii akkaataa itti dalaga odoo barsiisee nama hedduutu kaargoo nu godhi jedha. Akkasuma ammoo tu qoricha kintaarotii kun waan sassalphaadha. Osoo akkaataa itti namootni achitti fayyadaman sirriitti wantoota barbaachisoo ta'e viidiyoo ergee fi irraa daladdee jedhee yaadee ture garuu yeroo tokko haasofsiisee ture an gidduudhaanis baay'ee bizii ta'ee baddee ture. Okay, akka jaartiin jedhe doktora naa taatu yaalaa turte. Galatoom ulfaadha. Wallahi sila haasa'ee ture. Abboon kun maal doktora ta'a biyyatti galee dhoqqee haru baadiyyaatti galchuu fedha. Jaarsonni akkana namatti naafu. Rabbi jedhee ati. Ee? Intala warra sanyii mootii akkas gochuuf hin danda'amu. Haa barattu loon baay'ee qaba warri kenna loon 50 qaba dhoqqee haruu haa barattu galtee maal goota. Abboon jireenya keenyatti wareeyyuu manaan qabnu habiibi. Sichi guyyaa keessan kanan baru. Amma sodaa uummataa kana hordoftoota keetii uummata addunyaarraa si daawwatee dawaa garaagaraa haala gabaaban tolfatu kanneen sodaa isaan qaban kana ati amma yoo booda bultii booda ilmoo dhufaa ilmoon takka lama sadii jedhaa deemtii biizii taata. Amma waan kana bultii fi dawaa uummata kee tajaajiluun kuni way biizii godheetiniin hawwii nu jalaa balleessaa jedhaa jiran kastamaroonni kee sodaa daawwattoo hordoftoonni kee qaban kana irratti maal jettati? Inshallah. Tasanii ammootu waan danda'ame durallee godhaatuma jirra ammallee hin goona sun nun balleessitu. Walumaan sa'aatii wal akka wal akka wal ga'u goona jetta? Galgala galgala ka jaarsaa guyya guyyaa ka uummataa taana. ما شاء الله تبارك الله هذا كلام طيب والله أنت زوجة صالحة. Ijoolleen baay'een immootu miidiyaa kanatti koomentii faagisee dubbisu hawwiin akkuma dooktorummaa isii hawwiin haadha jaalalaati muuxannoo Dubaayitti argatte ummata Su'uudii kan duraan ijaazaa wal buufachuu malee sargii wal godhatu hin beekne sodaa shorxaa keessaa balleessite ummata Su'uudii jaalala barsiiftee cidha ajaa'ibaa kana godhattee jedhanii waan kana akkami erga ati dhaqxee akka sargii akkasii bareedaa sanullee dhugaa dubbachuuf yeroo jalqabaatiif arginee sargii yoo godhatanillee akkuma tokko tokko namni giiroo fi kaarotii kana nyaatee olutti ala akka farda ansaraa nyaatee beektan Su'uudiitti. Waan sani ummatumatu fooyyesse moo manaajarri sargii keessa sana hoggonee akkasitti bareeche akkuma hordoftoonni kee jedhan sima. Wallahi duraan dursee abbaa warraa kiyya kabajamaaf jaallatamaan inni haa ulfaatu. Itti aansee ammootu namoota ganda kanaa ta'anii ani yeroo sanitti sirri na dhukkubaayyuu waan qabanii halkanii guyyaa irratti mari'atanii osoo an hin yaadin bakka achoo yaadni an sirri akka sargiin jiru hin beekaa gizee maatii dhaqatanii kadhatanii maatii gabbaran sirri beekaa garuu ammootu cidhaallee. Gabbaree si fuudhe? Ee wallahi hin gabbare. Laa ilaa. Bara waan akkanumatti wal jarajjantaniitiin akkuma ijoollee biyya arabaa kana tola sargii fakkeessaa tokko godhatan hin gabbare? Hin gabbare malee indee akkanaan fuudhuun hin jira intala Arsii. Mee wallaahi jedhe. Wallaahi seeraan gabbaree fuudhe. Meequma gabbaree rabbii jedhii badee badee. Gabbaruma kanaa sodaa dhalaa Arsii fuudha dhiifnee jimmatti gorree hafne. Meeqa gabbare? Wallahi itti hafti amma akkuma 300 biddilimsii haga wayii gabbareera. Biddilimsii 30 20 kana gadi siraan dhaabatanii. Wadhakkama san jirti ganaallee yoo galle biyya sargi biraa wanta itti haftu jira motora jira. Okay. Bajaaji jira. Biddilimsii 15 300,000. Naar naar wallahi widdi humna keetii ol si gabbare. Maal humna kiyyaa ol doktora be. Doktora garuu doktora laan yaa doktora doktora bakka sani malee silaafuun galle gabaabdu akkuma haadha seenaa. Xiqqaate jedhee warri kenna hiyyeessanuu haa ta'u jedhaniitu. Maa gaafa biyya galtanillee sargii godhachuu waan ola bar wanni namatti tolu lana garuu ijoolleen biyya alaa kun gaaf galillee biyyatti godhata bar warra barachuuf lama. Akkas yaanneeti. Bareeda walla hawwiti baay'ee isin jaalanna, baay'ee isin kabajna, sifaa keessanuu baay'ee isin mararfanna. Wallaahi nuti baay'ee si gammanne, kophallee haasaa turre. Baga rabbi si ijaare. Beektaa, kophaa ofii fayyaa jira, rakkoo jira, nama wal lolu jira, akka samoonii sanfaa namni nama fira fakkaatee nama ganutu jira. Dalagaan kee kun immootu ishtiraaka namaa wajjin barbaachisa. Silaa immoo addunyaa kana kophaan jiraatanii hireedha. Baga rabbi carraa kana sii baase. Rabbi siif qeerrolee qeerrolee obboleessa keenya nama yeroo dheeraa social media irra kana irratti wal beeynu, uummata Oromootillee gomni isaatiin sagalee ta'u kiisa ofiitillee gargaaru sirriitti wal beeyna miidiyaa irratti. Atillee akkasuma intala jabduudha, nama maallaqalleen beekumsalleen yeroolleen humna kee uummata kanatti fixate waggaa dheeraa ijoolleen asirratti beekanii. Wallaahi rabbi bultii teessan bultii qajeeltuu, bultii qabbana qabdu, hiree bal'oo, ilmaan gaggaarii, intala akka seenaatti yaafaa rabbi si haa kennu. Amiin, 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 amiin. Mee keessattuu haati seenaa akka kun ati jaarsa ofii gallattultu kana anis jaarsa kiyya gallakkise akka hawaasa isaa tajaajiluuf. Hinaaffaa kana qabdaa? Beekti, xiqqoo barbaree xiqqoo rakkoo qaba bakka sanitti. Intala Haadha hojii seenaa, du'aa naa gosi. Du'aa godhi. Bakka sana inshaallah jechuun barre irra caalaan achi silaa doktora wanti sitti himan hin jiru. Durumaanuu jabduudha. Kanaafuu wanti ati gorsa namarraa barbaaddu hin jiru, ati nama namaa Garaa gorsa summa kennu saamannu. Ofuma amansiisuudha. Abbaa manaa kan keetii ammoo jaallatee si fuudhee ummata tajaajiluunii fi jaartii ofii horachuun wal adda. Nama wajjin namni kolfee taphateedhaa fi wanti biraa jira jedhanii wanti nama yaachisu hin jiru. Dhugaadhaan. Ammaa kunoo gadhiiftee bilbila kan keellee itti kennitee isatu bilbila kaasee rifannee iyyuu bar gizee inni bilbila kaasu. Wallahi ani qoosamaaf jedhe, waan baay'ee si dinqisiifadhu malee hin affaallee hin qabu. Abshir, nan beeka. Nan beeka. Bakka Seenaa, galatuma. Akkas hawwiiti yaa rabbi sinaa milkeessu. Wal quba qabaannaa yoo rabbi irraa taate, gaafa rabbi achiin nu ga'e tokko hajjiif umraa dhufne isin dubbifna. Nama qaaman haramul amiinitti wal argu rabbi nu haa godhu. Rabbi bultii teessan bultii qajeeltu haa godhu. Wallaahi akka ijoollee zabanaa argame dhabame har'uma walfoonni borlee kan rabbi nu dhageessisi. Wallaahi rabbi wal isin haa dandeessisu. Wal danda'uudha bultii keessatti hunda caalaa, beektaa, qabaatan dhaba keessatti wal danda'uudha. Rabbi warra walii obseetiniin wajjin umrii dheeratu rabbi isin haa godhu. Galatoomi, yeroo nu kennite irribaa kaateetiniin gaafiif deebiin wajjin godhuu keetii fi daawwattoonni Ummu Seenaallee si galatooffatanii chaanaalii Ummu Seenaa irratti boru daawwattoota keetiin maal jettaa mee, chaanaalii Ummu Seenaa irratti kan sagalee kee beekani? Adda interview na gochuu jirtanii. Lakki, waraabnee gadhiisonna sagalee kee. Waa wallaahi akkanumaan na bilbiltan see daawwattootaaf hordoftoota Ummu Seenaa, maatiin Ummu Seenaa maatii kenna. Ummu Seenaa subscribe godhaa, like godhaa fi share godhaa fi nu jajjabeessaa, nu mul'isaa isinin jedha. Waan biraa waan jedhu hin qabu. Thank you so much, hawwii kiyya, yeroo gaarii qabaadhu. Rabbi umrii si haa dheeratu, siif jaarsa keellee. Hayyee hayyee, ulfaadha, yeroo gaarii naa qabaadha isinillee. Hayyee hayyee. Doktorummaa na barsiisuu sana hin dagatiin ka. Kaayiroo keessa kunu doktorri doktor Aslii qofa waan ta'eef anillee itti dabalamuun fedha. Akkuma ati jaarsa kee barsiifataa jirtu san. Duruma isaanitti ta'uuf baay'ee si janajjanaa ture, akkuma ati beektu. Maal goona reetta, rabbitu keessa hin jirre. Ani an sin dinne yeroo sana iyyuu bar si taanaan ishee jedheeraan. Hin sobdeettee makaraa qabannaan ishee jetti. Kijibni duuba. Baay'ee bakka Hawwiiti yaa'ee bakka irri waraabbiin si Ulfaadhu, galatoom. Hayyee. Hayyee hayyee. Daawwattoota keenya kabajamoo, daawwattoota haajite Ummu Seenaa, yaa'u abbaa manallee dhageettanii waan inni jedhe, dooktorillee dhageettanii waan isin jette. Maashaallah, wallaahi namatti tolan. Baay'ee namatti tolanii. Rabbi akkanuma umrii wajjin haa dheeressu. Thank you so much, galatooma. Warri duraan hawwii bilbiltan immoo tuufee egaa qeerrotu kaasaa bilbilu. Akka hin salphanne. Akkuma carraatti bilbillee ammallee nama Hin aqqaaxxara islaayisniitti jettee bilbiluu hin barbaaddanu. Hin aqqaaxxara jettee bilbiltee qeerroo qeerroo harka qaba bilbil paaswordii beekan. Ciao.